Suura gootota Oromoo ilaaluun maqaa isaanii tilmaamaa. Jeneraal Waaqoo Guutuu, Koloneel Abdiisaa Aagaa, Gooticha Agarii Tulluu, Jaal Gadaa Gammadaa, Jeneraal Hussein Bunee, Jeneraal Taaddasaa Birruu, Koloneel Alamuu Qixxeessaa, Jaal Laggasaa Wagii, Jaal Abboo Maamtukku yookaan Abbaa Xiiqii, Gooticha Baaroo Tumsaa, Jaal Elemoo Qilxuu, Jaal Magarsaa Barii, Jaal Kabbadaa Buzunesh, Qabsooftuu Tigist Maammoo, Artiist Usmaayyoo Musaa, Gooticha Daraaraa Kafanii, Gooticha Haajaa Adam Saaddoo, Injiinar Tasfaa'uun Camadaa, Jaal Jaarsoo Waaqoo, Jaal Jaarraa Abbaa Gadaa. Suura 20 keessaa meeqa akka argattan koomentii irratti barreessuun kutaa isaa lammaffaaf subscribe gochuun dagatiina.